Nageenyi keenya bakka jirtan maratti isin haadha qabu isin jecha koppii gabaabduu takka qabadhee isin dhufe koppii gabaabduun walaloo artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa artistii Haacaaluu Hundeessaa gochisuuf kan isaan diinii nurraa nyaatee kan qopheessedha. Haga xumura qophii keeyyattiin afaan turaan isin jaala. Hacee koo yaa hacee ilma Hundeessaa goota daddaan qabne hayyuu koo ba'eessa. Ati nuuf geerartee ansiif walaleessaa ati nuuf geerartee ansiif walaleessaa. Ilmaan Oromoodhaa si dhabuun hin malle goota diina sodaaf dhugarraan jallanne akkamiin obsinaa if biraa sidhamne akkamiin obsinaa if biraa sidhamne. Gootummaaf hayyummaa abaaburraa dhaaltee seenaadhaa fi aadaa akkasiin qoratte aartiin midheessitee dhaloota barsiifte jaalalaaf kabajaa ganamaan horatte jaalalaaf kabajaa ganamaan horatte. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya jeetitti cabsee leenca abbaa kiyya goota hambaan qabne hacee ilma biyya goota hambaan qabne hacee ilma biyya. Biiflee darbuun dhabne waraanaa onnee dhibbaa gootummaa isaatiin geeraree sabaaf sirba. Biiflee darbuun dhabne waraanaa onnee dhibbaa gootummaa isaatiin geeraree sabaaf sirba. Dabeessaaf gantuu malee hacee maaltu jibbaa gadi bebeessaaf gantuu malee hacee maaltu jibbaa. Sagaleen Haacaaluu miidiyaadha caalaa qubeedhaan eegalee walloon dabaala. Tokkolleen singahu mee eenyuun siin madaala tokkolleen singahu eenyuun siin madaala. Tan kutteef dhuftu hundaa'oo qoratee farda siidaa dabalee kan mililik hate. Haadhee nuuf baasee artistiin koo kalee haadhee nuti nuuf baasee artistiin koo kalee. Haacaaluu fi aartiin qawwee fi rasaasaa gootummaa isaatiin diinatti dhukkaasa gadi qabdee ilaaltuu jecha dhuka keessa gubbarra jaalalaan keessa waa barsiisaa gubbarra jaalalaan keessa waa barsiisaa. Jalqaba yoo ilaaltuu jaalalaan eegalee safuudhaa fi aadaa keessa nuuf dabalee bareechee geeraraa sodaa tokko malee bareechee geeraraa sodaa tokko malee. Dadhabee hifatus osoo abdiin murree fuulduratti fiigee dhaalchisuuf hegere. Seenaa keenya baruuf haceen rafeen bulle seenaa keenya baruuf haceen rafeen bulle. Baddaa fi gammoojjii magaalaaf baadiyyaa farda aartii yaabee hunda waliin gaya. Tokkummaa lallabee qabsootti kakaasaa galata haceedhaa an seenaaf hin dhiisaa galata Haacaaluu an seenaaf hin dhiisaa. Galmee goota kamii keessaan si yaadannaa Shanyii Taaddasaa Birruu Shanyii Tufaa Muna ati wareegamtus seenaan kee ni jira. Gumaa kan kee baasuuf sabni wareegamteef si jala hiriira gumaa kan kee baasuuf sabni wareegamteef si jala hiriira. Nu dura faana fuutus galmi keenya tokko ilma sabaaf tole irkoo gaafa rakkoo mana dhugaa deemtee nagayaan boqodhu hacee yaatiru hooy. Mootiin mataa madooshaa kan ilmaan Oromoodhaa mismaaratti fakkaatu isuma arraa kanaatti usuma ijoollee nyaate isuma arraa kanaat Mustafallee nyaate diinuma arraa kanaat eebbisa hayyuu gameessa namaatis nu jalaa fudhate. Isuma arraa kanaatti hayyuu gameessa nu jalaa fudhate. Yeroo hunda boochi harmeen haati dhiiraa dugdatti ba'attee gidirsaaf gidira arrarras borumaa keessa achi dabarra jettee obsaan eeydii hanga guyyaa irraa jettee obsaan eeydii hanga guyyaa irraa. Tole egaa qophiin kiyya gabaabduudha asuma dhaabbataa gaddi keenya gaddarraan kan nuuf dabalamaa jiru qophii biraatiin haga walitti deebinu nagaan na tura.